warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaadhaa isin? Nagaa alhamdulillah. Anwaaran jedhuun qabu durli qaban barii ijaan arguudhaafu ziyaaraa gochuudhaafu birrii kaffallee iyyuu dubbisuu hin dandeenyu. Amma immoo akkasitti tolee jettanii nu dhufuu keessaniifi rabbiin tolee isiniif jedhu wallaahi kabaja guddaan isinii qaba. Ilmaan keessan rabbi yatiima godhee bakkeetti hin facaasini umrii keessan dheeressu gaarummaan ofii fi galatooma. Isinis ulfaadhaa deeggarsan Ali yoo kan kooti moo kan jaraati? ijoollee kana hundi keenya isinis ulfaadhaa. Amiin. Ali akka gootu maal wayya neetworkii akkamitti sirreessita? Baatee deebitaa laata? Ali mee bahi deebii. Daataa cufii ka'ii. Daataa cufii ka'ii deebisii banime. Bu'iitii deebii. Dhugaa galatooman wallaahi. Liqaan bariin dur obboleessa koon gaafan biyyaa ba'u. Deemuu fi mubaarak mattaawaqaa kennaa fi jennaan ammallee du'anii liqaan bariin sun. Deemuu fi mubaarak mattaawaqaa laa hawla walaa quwwata illaa billah. Inni wanti inni hojjetu mucaa kana dadhabnee irraa wanti inni hojjetu waan mootummaadhaan federaalaatiin walitti nama buusu qofa. Takka hiriira ba'aa jedha ijoolleedhaan takka kana godha. Innumti deemuun jiraannaan mattaawaqaa tokko miti lamaan kenna jedhanii tokko mubaarak musammaa jedhanii chaappaan argutanii tokko moduu waan ergan finfinneetti tokko wallaahi laazim tokko maatabatti ruktanii mubaarak musammaa tokko immoo maatama waan dhugaatti ruktanii yoo barbaade achi ba'ee balaa'ee saggaa'ee jedhee guuttatee adeemu nurrumaa adeemu inni yaan gurraa na buusuu qofatu hin ta'in meenunis Tigraayitti nuuni isin inni jedhani qeerroo maaloo jennee rabba shaa turre rabbi raawwata godhuufi nama qalleenyaa wayii innumti deemuu jiraan nammu wallaahi laman kennaaf jedhan akkuma jedhan lama naa ergan tokko duwwaadha tokko immoo mubaarak musammaan isa duwwaa sana maataba qaba firmaa qaba. Dandeenyuun gargaaraa jirra hin gargaarra isin immoo dandeettii rabbi isinii kenneef aangoo rabbi isinii kenneen eeggachuma nu gochuu fi waan ammaa seera qabeessa gochuu qofaa isin irra barbaadna galatoomaa ulfaadhaa. Ulfaadhaa isinis baay'ee galatoomaa kana nuu gochuu keessaniif immoo ulfaadhaa qaama kana irratti hirmaate hundaayyuu immoo rabbiin jazaata isaa deebisu hin jedhaa. Waan deeggaramuu qabu waan atamma jette hunda isaatti immoo guyyaa muraasa booddee hin dhageessa waan warra keenya siisa kana hunda isaa amma qoradhee adda baasnee kallattii akka qabsiifnuu fi ilmaan keessan irratti rabbi umrii keessan adeeressu an hadda baadaa kan malee tani akkasitti nu tuffachuu dhiiftanii asitti dubbachuu keessanii fi waadaan nu galii keessanii galatooma nama waadaa gootu rabbiin waa taasisu warra ulamaatii waraqaatii gaa isinitti maa ulamaan yoo waan godhamuu qabu gara seeraan jiru seeruma qabeessaan nu seeraan ala nu godhaan jenne seeruma qabeessaan akka jarri waraqaa guuttatan godhaa isiniin jennaa amaanaa amma aangoorra jettanutti amaanaa ijoollee kana. Bakka isinis amaanaa ammoo mucaa kanas naa jajjabeessaatii alii kanas innis numaa wajjin jira ulamaanis nu bira jiru sumammaatu sagantaa jiru sanarrattis immoo nu dhiyaannee borii natti fakkaata saganticha sanarrattis ulamoota wajjin hin dhiyaanna waan gara jiraate wajjinis qabsiifnee waan bu'uura tokko lafa keenyanus akka isinitti agarsiifnuuf waadaa isinuma galuu fi ulfaadhaa isinii jechuun barbaadaan gama kooti. Galatoomaa ulfaadhaa. Ali akka gootu bakka adeemanu magaalaa irratti Ali yeroo jarri marii godhanii warri liqaan bariitiif warri tartiibanii fi ulamaa'onni yeroo jarri marii godhanii kaani du'aa akka galatu nu affeerta shi dhuftee nu affeerta. Inshaallah shi. Bakka dhaqiiti akkanaa gootu. Abbaa keenya kanaafis dhaggeeffadhu waan booddee keessa waatsaappiin sitti immoo bareechi caqasii natti hin ta'a. Abbaa keenya kanaafis namoota achi jiran sana miriindaa tokko tokko jedhii bishaan tokko tokko jedhii caatii illee bitii sukkaara illee bitii lawuzii bitii du'aa kadhatan wacii kan kooti shi aanan raayi. Dhageesse
Toles. Hunda isaa mirindaadhaan gadda fuutes hunda isaa walitti sabadhu galgaladhaan yookiin bolan si arga abshir rakkoon qabate. Toles shimbe. Ammoo magaalaa keessaatii bashii motoraan mirindaa waan barbaachisu hunda godhi. Du'aa kadhata. Toles ulfaadhu galatooma sin jaaladhaa sin kabaja. Galatooma. Inshallah hordoftoota kee kuma tokko jiran kanaan bor wal argina. sin jaalannaa sin kabajnaa ulfaadhaa yeroo marayyuun nuuf jiraadhaa. Mata keenya amma maaltu jira beektu start waan jedhamu jira amma deemsa eegalteetti ijoolleen nutti fakkaata. Seegalee sheeriin keessan, kooppilinkiin keessan, taaptaapiin keessan, maaloon keessan waa ijoollee kana deemsaa argitanii rabbi keessa galeedhaaf ijoollee kana. Nu kan nu baafnu maallaqa amma liqaan barii biyya sana naannoo sana hoggan ijoollee yatiima kana dhufee nu kaafulee ammas maal jedhe waadaadha lafa jaraanattis mana jaraas wanni seera guunnee yoo jiraate seera guunnee fi waan godhamu qabu goonaa jedhe ulamaa tokko guddaa dhufanii abshir isin iyyuu waan dandeessan gargaaraa jirtu nus immoo waan dandeenyu hundaan jedhan bor ulamaaniif liqaan bariin dhimma ijoollee kanaatiin wal arge jechuun ijoolleen kun jireenya jaraa eegalteetti jechuudha. Wallaahi akkasitti gammadaadha. Kanaaf namoota badhaafamuu qaba tokko tokko hin badhaafna numa. Isinii galee hangara kootiin gammachuu natti dhaga'ama. Isinittoo warri taaptaap gootan, warri sheer gootan, warri kooppiliin gootan, warri namatti himtan, warri gargaartan keessattuu galatooma ulfaadha. Amma namoonni gargaartan yoo jiraatan ijoolletti akkaawuntiin kana boleettiiti. Akkaawuntiin itti mul'isu namoonni akka gargaaruu barbaadanii akkaawuntii barbaadan jirtu isinii mul'isa amma kun. Amma jirtu akkaawuntii mul'isu shabaadhaa kan immoo maallaqaan waan dandeenye la kuma tokkos kuma lamas akka rabbiin ilmaan keessan irraa isin fudhatee yatiima isin hin taasifne akkaawuntiin kan mucaati maqaa galee hundaa wajjin wallahi okay isinii fana agarsiisa akkaawuntii isin agarsiisa footoo kaafadhaa yoo gargaaruu illee hin dandeenye footoo kaafadhuu bira kaa'i namni viidiyoo jala deemee adaraa akkaawuntii ijoollee kanaa yoo jedhe keessaan na dubbisi jettee kennuunu gargaaruu caala. Kanaaf akkaawuntii footoo kaasuun dirqama. Ijoollee waadaa gallee takka waadaa intalaan beekamu. Isa nu jabeessaa gahe rooli qaambaroonni amma dhufanii ergasii nyaatama birriin namaa jennee laphee baanna miti amma moonti du laphee baanna jiru. Akkaawuntiin kan mucaatii ulamaa watatu keessa jira. Sinii galee liqaan barii keessa jira. Footoo kaafadhaa. Iskiriinshuu godhadhaa. Kana eenyutu beektu akkaawuntiin kan intaloo hangafa ijoollee kanaati. Kan eegu eenyumni warri baankii sekretarri eegan gooneerra. Bulchiinsi magaalaa Jimmaa, kantiibaan magaalaa Jimmaa. Namni dubbachiifamanii jiru abshiraa. Sinii galee yoo dhuguma rabbi ilmoo koorraa nan ajjeesin. Rabbi ilmoo naaf kennu. Ayyatii manan jaalladha. Rabbi wajjin araara barbaadetti ijoollee kana na gargaara. An firoo mallee qabu hin beekus rabbi na argachu. Waan tokko narraa qabu. Wallahi ijoollee kana gargaarin milkoofta. Yaa obboleettii koo yaa obboleessa koo rabbiin duniyaa kanarratti ilmoo sii kenne kee utuu bakkaan hin gahin biyya lafaarraa godhaa keetti ijoollee hambisuu rabbi sin taasise. Gargaari birrii dhibba tokko ilaa warri Itoophiyaa artan birrii dhibba hiriyoota keessan galchisiisaa dirqamaan caatiituu baasaa ooltu. Birrii dhibba tokko dabarsaa warri Itoophiyaallee. Yoo miiliyoonni lama argame maaltu badama? Yoo miiliyoonni 5 bu'eef maal rakkoo qabma? Yatiimaa. Lamuun laalamtu waan amma laalle malee lamuun laalu footoo kaafadhu hundi kee namni footoo kaafatti arkee nagaa ta'u footoo kaasii akka of jalaa hin balleessine yaa rabbi nama footoo kaafatee of irka kaa'e gargaaruu miti footuma kaaftee of irka keesse garaasi nyaattee nagaa ta'u gargaarta nama footoo kaasee of bira kaate hunda yaa rabbi ibiddaa waliin agarsiise chawo irraa baasuu kaafattanii kaafadhu lafa kaadhuu siin jedhe yookiin viidiyoo jala waraabamee olii gad deemaa jiru argita. Koomeentii jala gadi ilaali. Ijoolleen kun garaana nyaattee akkaawuntii jala naa kennaa kan jedhu argita. Si galee achuma ni kennita. Akka waan gargaarteeti. Bakka na adaba waan ta'eef kaaseera. Ish warri ol galuu barbaadan ijoollee kana gargaaruudha. Turii kana jaalaltu. Koomeentii viidiyoo jalatti dhaqiti akkaawuntii jalaan barbaadeen ijoolleen si kennu wal kaafatan. Warri ijoollee kana gargaaruudha barbaadan qubee emmi barreessaa ol gala.
Inna ol galtan haasaan dheeressina hin gargaarredhaa daqiiqaa 5 sinii kenneera. Dafaa nama qubee emmii barreesse ol naa galcha.